Ministeri Mumme Abiyya Margara Magala Nakam Teti Kani Malan Presidenti Nanno Oromia Boshimalis Abdisafi Afya Imana Mareba Kabuata Ummata Ethiopia Tasgayi Chafo Walin Taudan Hawasa Wajjin Yaro Mari Guraniti Di Mawarana Bilisumma Oromo Waboratis Dubbatani Juru Torbe Darbe Kesa Kesuma Ammo Immana Genya Ratti Ergai Datota Warana Bilisumma Oromo Waboda Fakatu Dubbatani Juru Abiyyi Datoni Warana Bilisumma Oromo Iyogalan Filanno Wagota Murasa Boda Gagefa Muratis Irmachu Akadan dan dubbatani jiru Mumme Abiyya Ahmad Hasan qamtati taasisan kanaan waraanni bilisumma Oromo wobon raaka sani nagaan galuu dandaan jechuun dubbatani jiru haa ta'u malee ammas akkuma kanaan duraatimmoo akkamiin akka galan kan je'uu ofiis ammoo ifa ingoone wobon ofii dhuma isaatiin ammoo meeshaa hiikkatee haa galaniidhamoo araaran kan jedhus ifaa miti ji'a tokko dura mariin nagaa akka gaggeeffamuuf koreen dhaabbachuu dubbatani ammammoo akkamitti galuu danda'u jedhanii kun ammoo ammas gaafii akkuma ta'etti jira Mootummaan si'a 10 ol waraana bilisummaa Oromoo woboo qunnamuudhaaf yaalii godhe osoo hin milkaa'in afuufii marii gaggeessuudhaaf koreen hundaa'u muummichi ministeera Abiyyi Ahmad bitoo teessa gaafa 28 paarlaamaarratti dubbatanii kan turan haa ta'u garuu dhiheenya kana ajajaa waraana bilisummaa Oromoo kan ta'an jeneraal Marroo yookaan kumsaa dirribaa bakka qaamni sadaffaan argametti argamanis mootummaan akka irraa hafe dubbachuudhaan ifatti himanii jiru. Jaalmarroon bakka sirna eebba waraana bilisummaa Oromoorratti argamuudhaan haasaa taasisaniin bakka qaamni sadaffaan jirutti argamnee garuu mootummaan irraa hafe jechuun dubbatanii jiru. Dhiheenya kana ammoo ajajaan waliigalaa waraana Itoophiyaa Fiiljii Maarshaal Birhaanuu Juulaa humnoonni addaa diigamu yeroo ibsanitti kana booda yaaddoo nageenyaa kan ta'u fannoo fi waboo qofa jechuun dubbatanii turan. Waraanni kaaba biyyattiitti nagaan xumuramu ordofee Oromiyaattis nagaatu bu'a kan jedhu hawwii namoota hedduu ture garuu hawwii qofate akkuma hafetti jira. Miseensonni paarlaamaa Oromiyaarraa bakka bu'an waraanni mootummaa fi hidhattoota waboo gidduutti gaggeeffamu akkuma kan Tigraay araaraan akka xumuramuuf xaaliyaa paarlaamaa biyyattii fi akkasuma gamtaa Afrikaatti galchaa kan turan sammartii nuuf furmaata otoon argatan. Waan lafatti hafaa jiru fakkaata. Ameerikaanis rakkoon Oromiyaa mariin akka xumuramuuf waamicha dhiyeessitee kan turte mootummaan Abiyyi Ahmad waamicha san otoon fudhatiin hafee jira. Haa ta'u garuu haga ammaa bu'aan qabatamaa mul'ates hin jiru. Mootummaan irra deddeebiidhaan kootaa galaa qofa jechuudhaan waraana bilisummaa Oromoo waamaa ture ammas waamaatuma jira. Akkamiin ammoo aagalanii ofumaan qawwee lafa kaaniitimoo mariidhaan kan jedhu wanti baramee fi ifa godhames hin jiru. Haasaa Mumme Abiyyi Ahmad naqamtatti taasisanis kanarra. Irraa addan fakkaatu muummichi ministeeraa yeroo dheeraa booda ammoo galalit Oromiyaa torbee darbe kan deeman oggaa ta'u ji'oota muraasaan dura ammoo obbo Shimallis Abdisaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa godinoota galalit Oromiyaatti daawwannaa taasisuun uummataa waliin marii kan gaggeessan oggaa ta'u mariiwwan garaagaraa gobbattis ammoo dubbiin jajjabduun kan isa mudatte waraana bilisummaa Oromoo waboo wajjin akkamiin mari'achuu dadhabdan diina uummata Oromoo waggaa 27 kan ture TPLF wajjin fayyitanii ijoollee Oromootii wajjin fayyuuwwan tiin barbaadan. Baanneef maali jechuudhaan gaafiin jajjabduun kan mudatte muummicha ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmadis gaafiin sanii wal fakkaattu naqamtetti mudattee jirti. Daawwannaa Mumme Abiyyi Ahmad guyyootaan dura lixa Oromiyaatti taasisan dararaa fi rakkoo nageenya lammiilee waggootaaf keessa turan kan furuu miti waraana bilisummaa Oromoo wajjin haga araara buusutti jechuudhaan hayyoonni dubbatu. Waboon ammoo gama isaatiin waltajjii araaraaf qophaa'e fi akkasuma bakka qaamni sadaffaan argametti mul'annus mootummaa mul'achuu hin dandeenye jechuudhaan ammallee mootummichi fadhii araaraa akka hin qabnee fi waraanichinis ammoo deebisee haleeluuf akka jiru kan beeksise gidduutti uummanni rakkachaa jiraachuu kan himu oggaa ta'u. Waboo fi waraanni mootummaadhaa Oromiyaa guutuu keessatti ammoo wal hadhuu irratti argamu. Qondaalota hidhaa jiran achi buutee isaanii dhabne jedhe paartiin ABO'dha. Qondaalonni ABO dhabaman jechuudhaan paartichi iyyaafataa jiru torba oggaa ta'an isaanis obbo Abdii Raggaasaa, obbo Mikaa'el Booranaa, obbo Kenneessaa Ayyaanaa, Dr. Gadaa Ol Jirdaawit Abdataa, Gadaa Gabbisii fi Lammii Beenyaadha. Dubbii himaa ABO kan ta'an obbo Lammii Gammachuu akka himanitti qondaaltonni dhaabichaa torba mana hidhaatii baafamanii isaa akka geeffaman garuu hin baramne jedhan. Obbo Lammiin akka jaanitti ergamaatii fi paartiin isaanii bakka qondaaltonni kunneen jiran wallaalle jedhanii guyyoota sadiis darbee jira jedhan. Guyyootaaf iddoon jiran hin beekamu jechuudhaan kan himan ammoo dubbii himaan paartichaa. Namoonni hedduun garuu duukam geeffaman jedhanii akka dubbatanis itti dabaluudhaan himanii jiru obbo Lammiin. Qondaaltonni kunneen achi buuteen isaanii dhabamu poolisiin waan hime hin qabu. Obbo Lammiin garuu poolisii gaafatanii eessaa akka jiran hin beeknu deebii jedhu. Akka kennameef himanii kan jiran oggaa ta'u qondaaltonni ABO kun manneen hidha
aadaa garagaraatti dabarfamanii dhamaa akka turanii fi manni murtii bilisa baasus poolisiin garuu osoo gad hin dhiisin yoo nagahuun baramee jira. Waggoota sadan darban keessatti yoo xiqqaate manneen hidhaa jaatti jijjiiramanii hidhamuu isaanii dubbatu dubbii himaan paartichaa obbo Lammiin. Kanaan dura manneen hidhaa Buraayyuu, Galaanii fi Awaash Malkaafaarraa olii fi gad naanneessaa akka turanis himanii jiru. Paartichi yeroo kanatti qondaaltota isaa olaanoo ta'an mootummaa waggaa sadii olii fidhaa keessa buusee irra taa'aa jiru dhabuu ifatti kan beeksise. Hatattamaan bakka isaan jiran ifa gochuu qaba jechuun gaafachaa kan jiru. Walitti bu'iinsa mootummaa biyya Ahmadii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemaa jiru. Xumuratti tolchuudhaaf jecha ammoo yeroo mariidhaaf qaamoleen lamaan qophii akka ta'an beeksisanitti waraanni bilisummaa Oromoo waboon gama isaatiin hidhamtoonni siyaasaa keessattuu qondaaltoonni olaanoon paartii ABO gadhiifamuu akka qaban akka alduretti dhiyeessee kan ture. Mootummichi ammoo gadhiisuu mala jechuudhaan hidhamtoota siyaasaa kanneen otoo eegaa jiranii ummanni biyyattiidha. Hidhamtoota kanneen ammoo mootummaan dhabamsiisuun achi buuteen isaanii dhabamuun ammoo yaaddoo guddaas uumee jira kan jedhan keessa beektoonni. Haa ta'u malee mootummaan Abiy Ahmed yeroonii fi waraanni bilisummaa Oromoo waboon akka alduretti qondaalota kanneen gadhiifamuu akka qaban gaafachaa turetti gadhiisa jechuun eegamaa turus daran kuutuu mootummaan bachiisee jira. Mootummaan Abiy Ahmed hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo waboo wajjin otoon araaramin isaan balleessuu barbaada jechuudhaanis kanneen himaa jiran danuu oggaataan isaan balleessee waraan waraanicha wajjin yoo araaramis booda waraanicha balleessuudhaaf jecha alaa fi tarsiimoo mijjeeffatuudhaaf isaan dhabamsiise jechuudhaan kanneen himanis danuu oggaataan. Qondaaltoonni paartiilee olaanoo ABO kunneen hidhaa keessa kan turan eessa akka geeffaman garuu hagaammaatti wanti barames hin jiru. Paartichi ABO'n iyyaafannoorra kan jiru oggaata'u poolisiin ammoo achi buutee isaanii waan quba qabu akka hin beekne kan beeksise. Mootummaanis gaafii isaaf dhiyaateef hagaammaan tanaatti achi buutee qondaaltoota kanaarratti waan jedhes hin qabu.